بران این دانگو اورفی نیف انگون که ایلی لیسی فرسا دا فرده فولکه ایلی اما برا برا تی مورتی داتی اما برا برا تی واقتو کن نیامن نامین کبا جموتا فی جلتا موتا ماتی ون واق ایو Waaqayyoon kan jaalattan waaqayyo isiniin kan jaalatu hundumti keessan. Akkam jirtu akkam yoo nageessanii akkam hin turtanii. Guyyaarraan kan nugaye waaqni keenya galannii fi ulfinnii isaatii fi haa ta'u. Maqaa isaa yeroo waamnu maqaan isaa ishee kan biraa namne. Giiftiin keenya qulqullittiin dubroo maariyaam maqaan ishii. Kan galatoome kan ulfaatti nuuf haa ta'u. Ergamoonni qulqulloonni wareegamtoonni. Galanni ulfinni akkuma aangoo fi aboo isaaniitti isaaniif haa ta'u. Barri keessan darbe isin gaha. Barri keessan darbe isin gaha. Akka fedhaa fi jaalala waaqayyootti barnoota keenya walitti fufiinsaa guyyaa har'aa kana kutaa jahaffaa isa xumuraatiin kan laallu. Keessumaati namoonni yeroo haasa'an namoonni yeroo dubbatan bara haaraa bara moofaa jedhanii baga bara haaraatiin isin gahe jedhama yeroo baay'ee. Manni kiristaanaa keenya immoo barootan kana akkamitti ilaalti? Barri moofaa'oo kan jedhu immoo gaaffiin ka'uu danda'a. Barri haaraa fi moofaa qabaa yaada jedhu irratti gaaffii ka'uutiif. Ija kitaaba qulqulluutiin wal qabsiisnee kutaa xumuraa barnoota keenya guyyaa har'aa waliitiin laalla. Akkuma beekamu barri haaraa fi moofaa hin qabu. Barri dabarsine moofaa kan jedhameef yoo maal ta'e barri dhufu immoo haaraa kan jedhamu. Yoo maal ta'edha? Qulqullichi Phexros ergaa isa isa duraa boqonnaa tokko boqonnaa 4:3 gubbaa irratti jecha jiru dubbisee tan barnoota keenyatti seena. Eeyyama ahizaabota kan itti raawwattan wal fuudhuudhaan, fooniin, hawwiidhaan, machiidhaan, sirbaan, humnaa ol dhuguudhaan waan jibbisiisaa bakka jiru waaqa tolfamaa waaqeffachuudhaan kan itti deddeebitan. Barri keessan sun isin gahaa jedha. Machiidhaan, ejjaan, sagaagalaan, waaqa tolfamaa waaqessuudhaan, humnaa ol dhuguudhaan, waan jibbisiisaa bakka jiru waaqa tolfamaa waaqessuudhaan barri ittiin deddeebitan sun isin gahaa jedha. Baroota eebbise, baroota qulqulleesse. Kan nuuf laate waaqayyoodha. Warri waaqayyoon amanan waaqayyootiin qaban bara kam keessatti iyyuu moofa'anii bara kam keessatti iyyuu moofaa ta'uu hin danda'an. Mee barri keenya darbe maalidha? Maal dabarsin? Bara waaqayyoon otoo hin beekin deddeebi'aa turre. Bara machiidhaan kee deddeebi'aa turre. Bara sagaagalaan kee deddeebi'aa turre. Bara hamiidhaan kee deddeebi'aa turre. Bara sobaan kee deddeebi'aa turre. Bara hannaan kee deddeebi'aa turre. Bara lubbuu baasuun kee deddeebi'aa turre. Bara namoota yakkuun kee deddeebi'aa turre. Barri darbe sun moofaa kan isheechiise eenyummaa keenya, hojii keenya, gochaa keenya malee barichi gooftaadhaan haaraadha. Maarreegaa barri waaqayyo malee itti jiraanne. Barri waaqayyoo malee keessa deddeebine. Barri waaqayyoo maleen kee jiraachaa ture sun gaabbii malee wangeela malee barri kee jiraanne sun moofaa ture. Maarree amma barri nu kun haaraadha gaafa jennu yoo nuti haaroomne jireenya keenya haaraa fi moofaa kan godhu malee barri barumadha. Haaraa fi moofaa hin qabu. Jireenyi keenya garuu moofaa godha.
موفا بوتوتو انما اينما كينيا اسا ابسو تركي بر موفاسون جرينيا نوتي كيات تدبي نسنا كلالتو جرينيا نوتي كيات تدبي نسنا كلالتو اما غا اسا كانا برا موفا اللي جدا ميسون يو برا نفوف كايسانا مو سومي غا سوم نيسا غا نيكالا ني gabbi dan waqayyo walin ya waqayyo baradar be dabar sidetta baradu fu mofida jirta wanta nafi milko ne naf milkes wanta nan gargare na gargari yo jenne yo kadanne nuti yo harumne nuti yo qulqullofne nuti yo ofilalle baricha harata si male barri harafi mufa enqab mati wor waqay me brader be akmit dabarsin malin dabarsin brader fu makam bisi machufi kanjeru ofilalu unda kenyarra nijra jecha unda kenyarra jira jecha kolkolichi dawit faru jatami shalla kosmo to gubai rat arjumma ke tim barotani kindes tani gumetsita laftis choma nikufa jechuudan arjumma keetin barotani qinde sajile ko kulichi daawut faru jaatemi shankur to ko battru batejer barabara ka baratti kan ceesisu barakan jijjiru barakan qindeesu enyu da waqayyo ko faa muto bara wajjin jijjiram ni rahi amma bar jijjira ma jiru dis barakan raati umburin kan gaggaba bacca malinuf da balande kalesa hujiba da hujje chature ammas bara isadufu muammas hujiba da hujjan intorokol layote ammas intorokol sis layote hin mor rahim mor sis layote hin som na hin som sis layote sobar ragaba layote soban na marat ragaba layote baridufus mufada indarbes mufad kalesa omne ga bigal layote banidarbes harada baridufus harata nibran baradabarsine dabarsine isa dufut kan karorsin barriga majjiram wadanu karorsina inni manan qabne manajarachuf inni qabeenyan qabne qabeenya horachuf inni neerum neerumuf inni funne fuludaf inni daldalu daldaludaf inni baratu barachudaf inni hojin qabne hoji argachudaf karors lubbu kenya fo mal karorsin inni sagada hindandeen amma sagada shakanu inni asraati bakuraati in kaffal asraati bakuraati kaffalu daf karorsu inni somu somadi isuf karorsu inni hatu hatidu isuf karorsu inni hamatu hamuidu isuf karorsu baraka daron su zakanada amma ga jirenya ilman namatu barahara mufata jemale barri hara mufan kabu yesaw hiwot yesaw nuro zamanin aroge yadergwal inji zabihir arogenna adis zamanin alfattarin ማይነታችን ግን ዘመንን አሮጌና አዲስ ሊያስብሎ ይችላል እኛ ማንከ ሆጂንከ ነጎቻንከ በራሞፋፊ ሃራጎቹ ደንዳ ጀጫ ማርማቲ ወን ዋቀዩ በርኩን ሃራከተው ኒበርባና በርኩን በራ ሃራከተው ዮበርባኔ መነከኛፍ ሶፋ ቴሶ ኡፈተ ገራ ገራኩመ ቢኑ ጅሬኛከኛ ሉቡከኛፍ ጋቢ galle baradu fesmanne amantaati cimnil aban deddebun nurati barbaachi sajecha nurati barbaachi barke sanderbe singaha jero waqayyo asratti waatu ko yarachun barbaachi sa
Ya Waaqayyo akka badii keenyaa otoo hin ta'in akka arjummaa keetti malee amalaakaachiin hoo inda chariinasiin hoonji inda balalaachiin haa hin ya Waaqa keenya ya uumaa keenya akka arjummaa kee malee akka badii keenyaa akka balleessaa keenyaa hin ta'in akka gochaa keenyaa hin ta'in akka baay'ina cubbuu keenyaa hin ta'in akka raawwii gochaa keenyaa hin ta'in akka arjummaa keetti malee akka badii keenyaa miti si balleessineera si miineera gaddineera yakkineera abboommi kee diigneera yakka raawwanneerra arjummaa keetiin barakana nuu kenniteetta eebbistee dhuga qabsiisteetta qulqullichi daawit akkuma dubbate egzaabiheerin amasginu charnawunnaa mihiratum lazalaalem nawunnaa laquxxaa'ee zaggayye miratu yabazza horiisaa fi kan hin jarjar arjummaan isaa kan baay'ate waaqni keen akka badii keenyaa osoo hin ta'in akka arjummaa isaatti akka cubbuu keenyaa osoo hin ta'in akka darbummaa isaatti kanaan nu qaqqabsiiseera kanaan nu gaheera maarreen otoo maal fakkaachaa jirraa maal hojjechaa jirraa akkamitti deddeebi'aa jirraa akkamitti soomaa jirraa akkamitti sagadaa jirraa akkamitti gaabbii galaa jirraa isa jedhu of gaafachuun barbaachisaadha malee dureewwan waggaa jalqaba bara darbe gaggeessinee bara dhufu simachuudhaaf waazimaa jalqaba irratti argamna waan ta'eedhaaf barri kun nufaana bara haaraa akka ta'uudhaaf nuti baricha waliin haaraa ta'uudha. Barri kun nufaana bara haaraa akka jedhamu nuti baricha wajjin haara'uudha. Haara'uu jechuun akkuma beeknee xurii keenyaaf shaaworii yookiin immoo qaama dhiqannu mataa keenya sirreeffannu. Gaabbiitti gallee bara kana simachuun hunda keenyarra jira. Dhumarratti maatiiwwan Waaqayyo barnoonni kun itti fufuu qabaa, jabaachuu qabaa, cimuu qabaa, kaayyoon wangeelaa kun galmaan ga'uu qaba qooqa keenyaan baranna kan jettan sabiskiraayibii sheerii godhaa waliif dabarsaa. Isinirraa kan barbaannu kana qofaa jajjabeessaa jajjabaadha nuun jedha. Isin tajaajilla barri kun kan nagaa kan jaalalaa kan eebbaa kan gammachuu kan badhaadhinaa isiniif haa ta'u Waaqayyo hunduma keessan isin haa eebbisu ayyaana gaarii isiniif haa ta'u galatooma nagaannaa turaa.